Rabbii akkaatti eeggannu, ibaadaa isaa akka jabeessinu, haqa haadhaaf abbaa akka beeknu, aalii hollaa wajjii kan jiraannu. Fira keenya akka maxxanfannu, rakkataa fi akka rakkoo baafnu, rakkataa fi akka rakkoo baafnu, tana kunoo isa. Rabbii kiyya, Allahu Allahu alla Rabbii kiyya. Irkoo biraan qabu yaa Rahmaanii kiyya. Irkoo biraan qabu yaa bareedaa kiyya. Narraa furi Rabbii beeyta rakkoo tiyya. Bismillaahi jeetiin dubbii tiyya jalqaba. Alhamdulillah ja'a alaabaa diin ol qaba. Godhii Rabbiin nuuf godhee keessaa kan akkaan jaba. Ilma namaa tahuu fi islaamummaan jalqaba. Ni'maa ni'maadhaa olii hin arkatanii gabaa. Naggaddee daangaa ceetee hagam kuustus ganzabaa. Duultee qabsoodhaan mootus caccabsitee jajjabaa. Kennaa laaftutti illee hin arkatanii gabaa. Gabaa Rabbii qofarraa carraan siisi dhaqqaba. Karaa kana qofaanii kan najjaatu cadaaba. Allahu Allahu ala Rabbii kiyya. Allahu Allahu ala Rabbii kiyya. Irkoo biraan qabu sima irkoo kiyya. Kanaafi gama kee keessa rakkoo tiyya. Kan dhaamanne adda yaane arraanii kaleessuma. Sooba bara dheengaddaa jechuun sun haganuma. Saffisni yeroo guyyaan akkam wal duukaa deema. Deemus maal taha inni umrii teenyaatu dhuma. Umrii teetiin guyyaa fi halkaniis dhiyaanfama. Lakka sirraa xiqqaatuun isumaaf dabalama. Hin turre gaafni bara 2020 amma duruu dhaqqabuuf 2022. Hagumanni dabaluun umriin ta'e irrifama. Sirraa irrachaa deemaa barri immoo dabalama. Umrii dabre lakkoofnu san seenumaaf dhiifama. Haganuuf hafen beeynu tanaaf sochiin dirqama. Arramoo boruun beeynu baay'inamni ni as deema. Meeqaa asirraa deemee osuun eegin tasuma. Meeqaan niitii dhaalama kan ilmaan isaa yatiima. Ilmaan kalee sooreessaa arra eegu harka nama. Namuu harkaadhaa jira hoggayyuu jijjiirama. Tanaaf iftaa jennaa ifta hiree muslima. Tanaaf iftaa jennaa ifta hiree muslima. Allahu Allahu alla Rabbii kiyya. Allahu Allahu alla Rabbii kiyya. Irkoo biraan qabu yaa Rahmaanii kiyya. Irkoo biraan qabu yaa bareedaa kiyya. Narraa furi Rabbii beeyta rakkoo tiyya. Iftahuu jechuun dhugaa iftahuu sirreessanii. Aslii namaa ganama aadamii jalqabdini. Yoo achi fageessinee nama tahaa dhumtini. Namummaan namaa isii lafee fi ruuxiidhaani. Maal inni jechuun tuni yoo heddaan sharafani. Amantiin maali jechuun maal gabbarta ruuxiini. Inni kaan eenyu jechuun lafaa fi lafeedhaani. Eenyummaan hedduu taatus tanneen gurguddoon isaanii. Eenyummaan amantaadhaa ilmi namaa jalqabne amantaan Rabbiin filee amantaa Aadam sanii. Aadam ilmi biyyeedhaa kan Rabbiin uume sanii. Muslima tahee dura Aadam osoon ta'ini namaan uummadha je'ee Rabbiin maleeykotaani. Nama na tokkichoomsuu ibaadaa naaf godhuuni. Rabbi tokkichoomsuun tun sanii islaamummaani. Amantii cuuphan feenee dhalootaan kennamanii. Dhaloonni dhala duraa aadamii jalqabnini. Eessaan amantaa caalaa eenyummaan inni kaani. Allahu Allahu ala Rabbii kiyya. Allahu Allahu ala Rabbii kiyya. Irkoo biraan qabu sima irkoo kiyya. Kanaafi gama kee keessa rakkoo tiyya. Utuu jalqaba duraa islaama turree bara. Islaama taanee dhufne islaama taanee turra. Halluu Rabbiin nu hallee jalqaba aadamirra. Namaatu shasharafee shirkii makee wal tara. Kanaaf Rabbiin nabiyyii meeqaan tam ergee jira. Wanni Rabbiin nu ergeef nabiyyii dabran mara. Taa'aa jechuuf namootaan dhorkuuf shirkii tanarra. Nabii Muhammadii fi nabiyyoonni isaan dura. Waan biraa lakkisaatii Rabbi qofa gabbara. Laa ilaaha illallah tanumaa kaayoon jara. Fixratallaahi allatii dhalootaan kennee bara. Ilmi namaa dhalootaan muslimaa tahaa dura. Namootumaa wal qoodee wal babaase gara. gargara. Rabbii mormaa namoonni jijjiiree khalqaa fixira. Allahu Allahu alla rabbii kiyya. Allahu Allahu alla rabbii kiyya. Irkoo biraan qabu yaa rahmaanii kiyya. Irkoo biraan qabu yaa bareedaa kiyya. Narraa furi rabbii beeyta rakkoo tiyya. Alhamdulillah ja'amee ammas deddeebi'e baay'ilama koodheen gaddaan kan rabbiin koo na gahe dhufe har'aas kunootuu wanni hin qabuun qophaa'e barruu fi barreessituu bakka isaanii kakaa'e achirraa ijaan guuruuf kan dabareensaa gahe khidmaa diiniitiif namuu hunduu hanga danda'e anilleen tanumaafin gaafa san lafaa ka'e waan rabbiin naaf laaffise jechuu yoon hin danda'e walaloodhaan barreesse yadaloodhaan qintaa'e sagalee tiyyaan jedhe yoo namni naaf dhaga'e qalbii namootaatirraa yoo rabbiin koo naaf kaa'e dhaamsattiin dabarfachuuf yoo rabbiin kiyya jedhe akkaan baay'ilama seenee akkumaan duraan jedhe seenaan qaba arrallee yoo namni naaf dhagahe seenaa namoota dabree kan diin kanaaf qabsaa'e baay'ilama koo kan waggaa keenyaa yeroon isaa amma arra seenaaniin qabuu caqasiisiifiin hima biyya teenya dubbannaan isan maqaa dhawama seenaan islaamaa kaanaan isaatu dubbatama gaafa sahaabaa kaafnu sahaaban lakkaawama gaafa taabi'aa kaafnu achittiis ni himama dhiira maaragii lamaa muktaara filatama filannoon rabbiin filuu kennaa caaltu hundumaa osoonis nugusaati harkatee islaamummaa eenyu jettee rakkateen dhufe himuuf hin deema. Allahu Allahu alla rabbii kiyya. Allahu Allahu alla rabbii kiyya. Irkoo biraan qabu sima irkoo kiyya. Kanaafi gama kee teessa rakkoo tiyya. Haati teenya Aayishaa waa'ee isaa yoo dubbattu erga akhiramanii qabrii isaanii gubbattu nuuraatu ifa jetti oduun garasii dhuftu tana haasa'uu turree jetti ummaa yoo himtu salaanni janaazaadhaa harreef kibiran jirre isaan dura hin turre isaan boodaas hin garre nabiin irra salaatan osoo reefki hin jirre salaatul ghaayib baannoo abbaan harkate hire father of ghaayibiidhaa jennee dubbannu maarre tana maaragiin isaanii tan namuu isaaniin bare ahmadan najaashiidhaa nugusaa habashaadha ashamaa abjar ja'ama maqaansaa hammaatiidha najaashiin kuni ammoo nugusummaa aangoodha joollee aktiiva turan ashamaan gaaf joolleedha fatinummaadha qabu akka malee hayyuudha garuu tokko tahanii dhalachuutu isaan miidha isumaa qofa qaban abbaan isaanii joolleedha abbaan isaanii nugusaa habashaadha ilmi isaa tokko ta'uu tanaatu abbaa miidha. Allahu Allahu alla rabbii kiyya. Allahu Allahu alla rabbii kiyya. Irkoo biraan qabu yaa rahmaanii kiyya. Irkoo biraan qabu yaa bareedaa kiyya. Narraa furi rabbii beeyta rakkoo tiyya. Ashamaa isaa xiqqaa gaafa ijoolleedhaa osuma abbaan isaanii biyya bulchaa jiranii irra wal marihatan warri jalaan jiranii ja'an isuma duubaa marii hoggaa godhanii nugustichi keenya kun ilma tokko qabanii abbaan ilma tokko kun tokkichi miidhamnaanii khayriin ta'uu fuuldurri bareedaa micarraanii obboleessi isaanii kun ilmaan hedduu qabanii isaan kana ajjeefnee haa horsiifnu isaan qaani ajjeesaan abbaan ajjaash boodarra kaabinoonni obboleessa isaa walii walii galtee.